Ele obboleewwan koo nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessan jira, galata gooftaa. Baga jiraattanii, baga fayyaa taatanii. Warra isinitti tole viidiyoo kana naa ilaalaa isiniin jira. Baga nagaa keessan taatanii jirtu, fayyumaa? Ani jira, galata Waaqayyoo. Baga jiraattan isinii, baga fayyaa taatanii. Abba isinitti tole namni 200 300 ilaala. Warri addisii dhuftan immoo subscribe godha. Waan haaraa fidee dhufee jira har'a. Waan haaraa sun beektu, yeroo hundumaa akka gammachuun hin jiru, yeroo tokko tokko gaa. Waan baay'eetu nama mudataa jireenya keessatti. Zim jedhaniituma bakka zim jedhe moonsa zim jedhe viidiyoo waraabaan bo'in zim jedhanii taphachuu, gammaduu, kolfuu bichaa se'ina. Waan baay'ee maani waan baay'ee nama mudata. Indee jedha mucaan koo, Amaariffanaa barate. Indee kolfuu bichaa miti, baasawee gammachuun jira, aaruun jira, waan baay'eetu jira. Har'a beektu waan xiqqoo isinitti himuu dhufee jira. Warri addisii subscribe godhaa, warri turtan immoo eebbifamaa, na dhaggeeffadha. Mucaan zim jedhin jeeqibsa kee dhaabe. Beektu akkuma gammachuun jiru aariin jira, aaruun jira, wal aarsuun jira, wal loluun illee jira jechuudha. Akkuma kolfinu bichaa kaameraa irratti baanee seena soorsaan wajjinis wal lolla yeroo tokko tokko. Beektu yoo samoona kana viidiyoo irraa na dhabdan, akkana har'e viidiyoo irraa na dhabdani wal lollee mana mana deema uffata koo nan naqadhee qoqqopheeffadhe, qophaa'ee ka'ee jira. Maal taatee abbaa koo? Zum jedhe, zum jedhe, nan dhufa, nan dhufa qofa. Maa boosa qaame, maaltu bade? Kanaafuu yeroo baay'ee beektu gammachuu bichaan se'ina, wal lolla, mana keessa wal loluun jira, garuu ol baasee hin beeku takka miidiyaa irratti ol baasuus hin barbaanne. Amma yoo samoona kana na dhabdanii na ariina. Eessa dhaqxee kan jennaan mana keenya deemuu barbaadee jira. Wal lollee waan jirruuf na rukute. Achuma na rukunnaan harka deema shaksiifadhee jira kun. Arguu dandeessu, sobaa miti, mana yaalaatti na shaksiifadhee jira. Kunoo yoo sobattan carqii manaatti na shakdittan, carqii manaa miti wantichi, dhugaama. Jechuun ashagamaadha jechuudha, dhugaa jechuun koo. Indee jedha mucaan koo. Nagarree atumtuu laa kunoo laali. Maal ammas baadheetu manni dhaqee shaksiifadhee dhufe miti. Ashagamaadha. Gamaa gochuun ni danda'amu. Warreebuun ni jira, wal qonxotuun jira. Sababiin isaa immoo TV gubate. Televezyiiniin gubannaan na reebe. Anumatu immoo gube TV. Mucaan na jeeqaa jira, dhiifama naa godha. Achumarraa maali beektanii, TV kana turne intinii jiru gubateen argatte, achumaan na rukute. Saggayoo isinitti agarsiisuu nan danda'a. Inni dide TV'n hojjechuu, achumaan wal lolle. Gammachuu bichaan miti, yeroo hundumaa wal jaallachuu bichaa miti. Achumaan aaree, aariidhaan na rukute, akkuma inni na rukuteen harki kun beektu karaa kanaan dhaqee ashagadhee dhufe jechuudha. Amma waan dhufe mana yaalaati jechuudha. Kun illee jira. Rukutamanii go'aan immoo yookaan biyya deemuu yookaan fira ofii bira deemuun illee jira. Dhiisuunis immoo hin jira. Maal goo ture, mana kaa hin jiru. Inni of dadhaabana, nama koo akkasii, amalli koo akkanaa, anta akkasitti dubbannaan dhimma keetii akkasii jechuun hin jiru. Hin hafe, hin hafe. Na dhageessu, na dhaga'e diddu hoodhuudha, kana caala dullaadha malee inni akkana mataa qaqqabate akka biyyaatti of dadhaabanii akkana of godhan suni hin jiru. Hin jiru. Tuncaa koo asumaan laala, irree baasee hin jira. Kana naa shagaa jedhe dhannaan doktoroonni maal naan jedhati, midhaan hin nyaattu, bishaan hin dhudduu, midhaan hin nyaattu, ati nyaadhu nyaata, nyaadhu nyaata, nyaadhu nyaata. Qaalittiidha baqadheen booda itti gale doktoroota. Nyaadhu nyaata, nyaadhu nyaata, akkamitti nyaadharee? Kanarra nyaachaan jira, dhugaan jira, misaan nan nyaadha, qursii nan nyaadha, irbaata nan nyaadha, bakka kanarra maal godhu sitti meenatti maa ati nyaata nyaattu, nyaatni hin jiru, nyaata nyaattu hin jira, midhaan manatti hin toshaa bar, yaaduma nuuqqadha, bakka duruu qalloodhaan. Sinii galee, duruu qalloodha. Kanaaf nuuqqadha malee nyaata dhabeef miti, Waaqayyoof galannaa ta'u. Homaa wanni natti irratti takka hin jiru. Wanna barbaanne yoo ta'e soorsaan nuu bitee gala, Waaqayyo isaa eebbisu. Wanti takka nutti hin hir'anne. Indee yaaduma nuuqqadhe kan indeera mucaan kootu, yaaduma nuuqqadhe, bakka duruu qalloodha. Garuu akka kanaa hin goggogne malee qalloodha. Duriin kootu qalloodha. Uumamu maqaa yeroo tokko tokkummaa gochuun hin danda'amu. Achumaan reebamee kee amma nan sokkamoon sokku naaf himaa. Reebameera, nan badamoo hin badu? Yookaan mana qananiifaan dhaqa geencii murteeffadheera. Qanani dhaggeeffadhu, viidiyoo kana ilaali. Ani riphee biran deema, intala kee bira yookaan mucaa kee biran deema yookaan faazirii kee biran deema yookaan mana birriituu naqa, mucaa ijoollee ishee bira. Mana keenya sin naqa yookaan ilma isumni keenya shiroo meetaa jiraachan naqa yookaan. Iddoo ta'e deemuun koo murtoodha. Murteeffadheera. Na rukute, na burkise, harka koo na shagamee jira. Amma guyyaa 5tti ofirraa ni ginnaan jedhani. Maal, harka na dhukkubde, silkii qabuutti harki na dhukkubde. Amma guyyaa 5tti ofirraa hin hiikinnaan jedhani. Kanaafuu sorsaan na rukute siniin jedhe, dhiifama naa godhaa. Cubbuusa Waaqayyo naa oolchuu ni nan rukunne. TVn hudduu dhaabdee gubatte, anuma harkaa gubatte TVn. Dhugaadha, laaleetuma waldaadhaan gala gaafa gubee sana na laalee, TVs laaleetuma jim jedhee inni manatti na eege, TV goroggoree dadhabee galgala waldichi gaaficha. Cubbuusa Waaqayyo naa baasu, inni nan rukunne. Ani muuma koona shagadhe, dhimma na dhukkuba biraatiif jechuun warra beektan jirtu. Warri kana bartan naa barreessaa. Mu'aa wajji wal ciniinneen achumaan dhaqee hospitaala deemee ashagadhe. Ah, na dhukkube, dhugaa Waaqayyo. Harkifnaan na dhukkube. Xeenaa xaabaa dhaqee ashagadhee dhufee malee soorsaan na rukunne. Cubbuu soorsa Waaqayyo naaf haa dhiisu, naaf baasu. Isinan jaalladha, waan na hordoftaniif baay'ee galatooma. Abbaa isinitti tole viidiyoo koo daawwadha. Abbaa isinitti tole immoo kun maal akka ta'e warri beektan jirtu baasawwee, maal akka ta'e naa barreessaa. Isinan eega. Ciao, nagaan tura, viidiyoon biraa walitti deemnutti.